kon secondary powerlifting fit dawoto ta kenya odo kenya jal qabatin bitotessa diddemi afur buya menserre momme abiyay made angoti qabatan ilal jisudan gutuma oromia tihrere degersa gege famajra rere degersa konesid ada noli addedar agesi sudan otale magala biyetti fi akasmas mogodnalle oromia ke sette rere degersa sagantale addedatine tufejra Tigray daimman lama matan sadi walitti qabatee dhalate. Daimman kunneen saalaan dhalaa yoo ta'anii kiloogiraama shan kan ulfaatan ta'uun himamee jira. Fayyaan daimmanii fi haadhaas yeroo kana haala gaariirra akka jiran dursanii jira. Baankiin daldala Itoophiyaa suuraan namoota maallaqa jalaa fudhatanii hin deebisiin jiranii maxxanse. Namoota birrii 1,108 hanga 1,305 fudhatanii maallaqa sanaan hin deebiseen jiran suura isaanii fagoodhee jira. Oduu gaddaatiin hayyuu fi maanguddoo biyyaa kan ta'an Haajii Mohaammad Haajii Sayyid sirna Umaraatiif gara Saawudii Arabiyaa magaalaa Makkaa imalanii achitti tasa boqochuun isaanii dhaga'ame. Poolisiin magaalaa Finfinnee naannoo Birbirsa Gooroo yookaan Piyaasaatti ijaarsa ijaaramaa jiru sababeeffachuudhaan daandiiwwan cufaa ta'an ifoomsee jira. Daandiiwwan cufaa ta'an kanaan dura ibsamanii arganiyyuu malee konkolaachistoonni daandii sanarra imaluudhaan hojii ijaarsichaa danqaa waan jiranii fi kanaan si'a jirti daandii sana akka hin fayyadamne Gareen atleetiksii shaampiyoonaa qaxxaamura addunyaa 45ffaa irratti hirmaatee simannaan taasifamee jira. Oduu keenya.